ayyaanni cuuphaa bara 2017 magaalaa Adaamaatti kabajame ooleera. Phaaphaasiin kutaa lallaba godina Shawaa Bahaa eebbifamoo Abbaa Abuna Gorgoriyoos sirna cuuphaa eebbaan kan eegalchiisan yoo ta'u, sirna cuuphaa kanarratti hordoftoonni amantaa Ortodoksii qaamolee hooggansa magaalaa fi caasaaleen nageenya hawaasaa tiksan qoodatti fudhataniiru. Sirna cuuphaa kanarratti argamuun ergaa baga geessanii kan dabarsan Phaaphaasiin lallaba godina Shawaa Bahaa eebbifamoo Abbaa Abuna Gorgoriyoos sirna cuuphaa kana yoo kabajnu nagaa keenya eeguu fi nagaa biyyaaf kadhachuu አንተው ቀባን አምሰ ደበርሰን በዓለ ጥምቀት ሁሉንም የሚቀሰቅስ ሁሉንም የሚያነቃንቅ በረከት ያለው እግዚአብሔርና ሰውን የሚያገናኝ ayyaanni cuuphaa ayyaana hunda kakaasu ayyaana barakaa fi ayyaana namaa fi rabbii jidduu walitti dhufeenya cimsu ta'uu isaan kabajaa jira. Ayyaanicha yeroo kabajnu nagaa dhuunfaa fi biyyaaf kadhachuu barbaachisa. እንኳን በድጋሚ ያደረሳችሁ ለማለት haaluma wal fakkaatuun hojii gaggeessaan kutaa lallaba godina Shawaa Bahaa Abbaa Gabramadin Nugusee ayyaanni cuuphaa ayyaana nagaa fi tokkummaan itti lallabamu ayyaana araaraa fi gara laafinni itti mul'atu ta'uu dubbatan. Waaqni keenya samiirraa bu'ee haadha teenya maaramiirraa dhalatee kaleessa abbootiin keenya bakka inni dhalate sanitti kara Ibraawiyaan kara Israa'el deemanii isaaf jilbeeffatanii yaa Waaqa samiirraa buutee maaloo harka kee mirga sannuuf ergi du'a keessaa nu baasi dukkana keessaa nu baasi yeroon jireenyaa yeroon fayyinaa hin geenye jedhanii raajonni abbootiin keenya duraanii kan iyyansan kan boo'ansan kan kadhatansan kan yaamansan Waaqa san barbaacha inni dhalateera kunoo Israa'el jedduutti argameera. Olaanaan Waaqni mootummaan addunyaa mootummaan biyyaa kan ta'e suni lafa bu'ee gadi bu'ee bakka itti dhalatullee dhabeet mooraa keessatti mooraa horii keessatti dhalateera jedhaniit ergamoonni Waaqayyoo addunyaa kanarratti lallaban. Hordoftoonni amantaa Ortodoksii sirna cuuphaatti qooda fudhatan gama isaaniin ayyaanni cuuphaa bara kana bifa tasgabbaa'ee fi nagaan xumuramuu raadiyoo EBS'if qoodan.